Gooftaan kajaalatamtaan biyya keessaaf biyya alaa ka jirtan ummati Itoophiyaattis amantootni Sinodoosii kibba Itoophiyaattis miseensa kaawunsilii warra ta'an hundaan ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii ka bara 2018 baga nagaan geertan baga nagaan dhaqqabdan jechuu barbaada. Ergamaa Waaqayyoo Matsaaf Kitaaba Qulqullicha Luqaas 2:10 hin sodaatinaa oduu gammadaa nama hundaaf ta'u isiniif hima. Har'a magaalaa Daawititti Fayyisaan keenya Kiristoos dhalateera jedha. Hin sodaatinaa abdii isinii ta'a. Isa bara kakuu moofaa saba hunda cubbuu keessatti jigee abdii kutateef Kiristoos abdii ta'ee gara biyya lafaa kanatti as dhufe. Isa kanaaf dubbii Waaqaa sodaatinaa ergamaa Waaqayyoo sodaatinaa. Inni dukkana keessatti isin buuse sun inni cubbuu keessatti isin bursaniif waabii kasinii ta'u ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos fayyisaa keessan ta'ee dhufeera. Abdii haaraa argattanii jirtanii jedha. Oduu gammadaa jechuun warra silaa dukkana keessatti hafan abdii kutataniif abdii ka ta'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos argamee jira waan ta'eef hundi keessan ayyaana abdii hunda kennaaf ta'e ka dhaloota duutii fi ka ta'e kan baga dhaqqabdan deebi'ee jechuun hin barbaada. Ammas ayyaana kana sababeeffadhee ergaa hin dabarsu. Hundi keessanuu ayyaana kana irratti jireenya keessan gooftaa waliin haaromfattanii jijjiirama amantiirra dhaggan jijjiirama amantiidhaan arganne kan dhugoomsinee amantii sana jabeenyaan qabannee akka jiraannuuf jijjiirama biyyattii tanarra dhufaa jiru kanaafis deebii akka ta'an addee jirtan hundatti ergaa kiyya isinii dabarsuun nan barbaada. Kanuma irratti aansee nama isaan biratti rakkate ollaa keessanitti warra rakkoo qaban warra ba'aa jireenyaa kal'ii qabanuuf akkasiin gargaartanuuf birallee akkasiin dhaabattan dhaamsa kiyya isinii dabarsaa. Hundi keessan baga dhaqqabdan baga Waaqayyoon ayyaana badhaadhaa ka eebbaa ka jireenyi keessa hundi itti foorfatu ayyaana baay'eetu addunyaa kanarra jira. Ayyaan dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoosii dabaru hin jiru. Ayyaan hiikkatti arganne le'iitti arganne jiruutti arganne waan ta'eef baga dhaqqabdan isiniin jedhaa. Nagaaf araaraaf badhaadhi Waaqayyoo hunda keessaniif haa fakkaatu. Ani luba yookaan hayyuu Dastaa Haroo jedhama. Laura Wangeelaa Makaana Yesuus Sinodoosii kibba Itoophiyaa pirezidaantii Sinodoosii ta'ee yeroo ammaa. Maqaa Waaqayyo Abbaat ka Ilmaa ka ayyaana wayyichaa Waaqayyoo keenya tokkoon ameen. Baga geettanii baga geenne. Ani maqaan kiyya hayyuu Lookoo Adulaa jedhama. Sinodoosii kibba Itoophiyaatti jigaggeessaa faayinaansii Sinodoosichaati. Akka waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Itoophiyaa Sinodoosii kibba Itoophiyaatti waldaa dhugeeffattoota kennaa fi iddoolee hojii wangeelaa itti hojjetamu hundaan kiristaanota kenna cufaanuu baga geettan baga geenne baga Waaqayyoon guyyaa kanaan nu ga'e baga yaadannoo ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii ka bara 2018 siin ga'e jecha waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Itoophiyaa guutuu biyyaatti hojii wangeelaa yeroo ammaa kana hojjetaa jirti. Waaqayyoon hagammaatti nu gargaaruu jira. Kanaaf kiristaanoti hundinuuyyuu warri biyya keessaa fi biyya alaa jirtan geeffattoota wangeelaa cufti Waaqayyo cufa keessan gargaaree guyyaadha jiraattanuu fi guyyaadhaan baatan kana Waaqayyo hunda kennaaf waan nu kenneef Waaqayyo kenna baay'ee galateeffata. Hundi kenna baga gargaaranne baga eegannee guyyaa kanaan baane ayyaanni kun ayyaana nagaa ka jaalalaa ka gammachuu hunda kennaaf haa ta'u jecha. Itti aansuudhaan kunis jira miidiyaa baay'ee galateeffannaa buleessa kennas geechisi waaqi isaa eebbisu jecha hojii isiniin jalqabe kana Waaqayyoon haga xumuraatti isiniin haa hojjetu. Hojii Waaqayyoo karaa keessanillee akkasii hojjettu addii qabna. Waaqayyo hunda kenna haa gargaaru. Waaqi isin haa eebbisu jecha sagantaa kana maqaa Waaqayyo Abbaa ka Ilmaa ka ayyaana wayyicha Waaqayyoo keenya tokkoon eebbifama. Ayyaanni ayyaana gaarii hunda kennaaf haa ta'u.
luba Mangistuu Mokonnin jedhama. Ga'een hojii kootii duraan dursee aanaalee afran irratti asuma aanaa Bulee Warraatii wal qabate hojii gaggeessaa mana lubummaati. Amma immoo kan inni hojjechaa jiru mana lubummaa aanaa Talteerree irratti hojii gaggeessaan ta'een hojjechaa jira. As immoo ayyaana kana kan dabarsinu ofuma keenya gammannee ofuma keenya nutti tolee kan dabarsinu osoo hin ta'in warroottan gargaaramuu qaban warroottan harka keenya kadhatan ollaa wajjiniin akkasumas amantaadhaan osoo addan baasin warroottan sana gargaaruudhaan haala sanaan isaan wajjinaan gammachuudhaan dabarsuudhaan ayyaana kana kabajuu qabnan jedha. Egaa walumaa galatti iyyuu ayyaanni gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kun bifa ho'aadhaaf haala gaariidhaan kan kabajamu waan ta'eef biyya keessas biyya alaas warra jirtan hordoftoota amantaa akkasumas immoo kan boru warri kaanillee bagattiin sangee jechuun barbaada. Hunda keenyayyuu ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana jaalalaa fi ayyaana tokkummaa Waaqayyo nuuf haa tolchu jedheen dhaamsa koo dabarsa.